Hayyee hordoftoota maatii Yaaqoob YouTube channel. Kun YouTube keessan Yaaqoob YouTube channel ani Abarsaa Yaaqoobiiti. Hordoftoonni maatii keenya kan biyya alaas biyya keessas teessanii barumsa keenya karaa YouTube hordoftan akkam jirtu, nagaa keessanii? Baga nagaan deebitan jennee jirra. Yaaqoob YouTube channel akkuma beekamu barumsa afaan Oromoo qubee dubbisuu irraa kaasee hanga jecha ijaaruu, jecha ijaaruu irraa kaasee immoo hanga hima barreessanii dubbisuutti kan waliin barannu, asirratti kan waliin barataa turre, ammas kan waliin barachaa jirru, gara fuulduraatti illee kan waliin barannu ta'a jechaadha. Egaan Yaaqoob YouTube channel maatii keenya kan hin taane subscribe gootanii maatii keenyatti akka dabalamtan, kanneen maatii keenya taatan immoo like, share, comment gootanii hiriyoota keessan biraan akka geessan asumaan kabajaaf jaalalaan Yaaqoob YouTube channel isin gaafata. Barumsa afaan Oromoo biyya keessa teessanii biyya alaas dubbisuudhaafis barreessuudhaafis kanaaf kana kan fakkaatuuf kanneen barachuudhaaf fedhaaf hawwii guddaa qabdan karaa toora lakkoofsa bilbila screen irratti argamu kanaan karaa Imo, karaa WhatsApp, karaa Google Form, karaa Telegram, karaa kanaaf kana kan fakkaatan karaa isinitti tole hundumaa sa'aatii barbaadanitti Yaaqoob YouTube channel irraa gatii madaalawaadhaan ni barachuu ni dandeessu isiniin jenna. Kun YouTube keessan Yaaqoob YouTube channel, ani Barsaa Yaaqoobiiti. Egaan har'a barumsa mata duree addaadhaan walitti deebinee jirra. Tole, har'a kan barannu waa'ee maalii waliin barannaa? Jechoota qubee caan eegalan. Jechoota qubee caatiin eegalan jecha akkam akkamiiti? Maal maal fa'aa akka ta'an jechoota muraasa waliin ilaalla. Subscribe godhaa, maatii keenya ta'a. Like, share, comment godhaati immoo yaadaaf qeeqa qabdan nu biraan gahaa isiniin jenna. Kun Yaaqoob YouTube channel, Barsaa Yaaqoobiiti. Tole, jalqaba irratti kan waliin agarru kun dubbisaa mee kana? Dubbisaa. Sekeendii laman isinii kenna. Tole, tole, dubbiseetu jedhee nama maal jedha kuni? Caalaa jedha. Caalaa jedha. Caalaa. Jecha caalaa jedhu keessatti, jecha caalaa jedhu kana keessatti, jecha kana keessatti caan dheeraadha. Tole, laan ammas dheeraadha. Maal jedha irratti? Caalaa jedha. Caalaa jedha. Jecha caalaa jedhu kana fudhanneeti. Jechi caalaa jedhu kun maaliin ka'a? Caadhaan ka'a. Caa dheeraa, laa dheeraadha. Tole, mee jecha caalaa jedhu kanaan hima ijaaraa. Hima ijaaraa. Obboleessi koo inni quxusuun Caalaa jedhama jedha. Obboleessi eenyu? Obboleessi koo inni quxusuun. Obboleessi koo inni quxusuun eenyu jedhama? Caalaa jedhama. Caalaa jedhama. Amma egaa asirratti waan nuti beekuu qabnu jecha caalaa jedhu kana fudhannee, caalaan maqaa namaati. Mitiiree? Maqaa namaati. Obboleessi koo inni quxusuun eenyu jedhama? Caalaa jedhama. Hima ittiin ijaarree jira jechaadha. Egaan caalaa jechi jedhu kun maali? Maqaa namaati. Caalaan maali? Caalaan maqaa namaati. Jecha caalaa jedhu maqaa nama kana fudhannee hima kana fakkaatu ittiin ijaarree jirra jechaadha. Hima kana fakkaatu ittiin ijaarree jirra. Isinillee jecha isinitti toleen fudhattanii hima ijaaruun gahee koof gahee eenyuti? Gahee keessanii jechaadha. Tole, ammas kan biraa. Ammas dubbisaa mee kana. Maal jedha kun? Maal jedha? Caama jedha. Caama jedha. Caama. Jecha kana keessatti caan dheeraadha. Maan gabaabaadha. Maan gabaabaadha. Tole, mee hima ittiin ijaaraa. Hima ittiin ijaaraa. Gaafa hima ittiin ijaartan, aduun har'aa kun immoo caamaan oole. Aduun har'aa kun maaliin oole? Caamaan oole. Caamaan oole. Caama. Aduun har'aa ni caamaa, bokkaan roobne jechaadha. Akkasumitti akkasi. Jecha caama jedhu kana fudhannee maal ittiin ijaarre? Hima kana fakkaatu ittiin maal gooneerra? Ijaarree jechaadha. Ijaarree jechaadha. Tole, galatoomaa. Mee kana dubbisaa mee kana. Dubbisaa. Sekeendii 2 isinii kenna. Tole, ulfaadhaa. Dubbiseetu jedhee nama. Maal jedha kuni? Carraa jedhaan. Carraa. Carraa jedha. Jecha carraa jedhu kana keessatti, jecha carraa jedhu keessatti caan gabaabaadha. Raan immoo jabaataa gabaabaadha. Raan lama jabaataadha. Aan gabaabaadha. Maal jedha? Carraa jedha. Carraa jedha. Jecha carraa jedhu kana keessatti, jecha carraa jedhu kana keessatti mee hima ittiin ijaaraa. Hiriyoottan koo hunduu carraa lootarii argataniiru. Hiriyoonni eenyu? Hiriyoonni koo hundi. Hiriyoottan koo hunduu carraa lootarii argataniiru. Carraa maalii? Carraa lootarii argatan. Eenyu? Hiriyoottan koo hundutu. Maaliin ijaarre kana? Jecha carraa jiru kana fudhannee maal ittiin ijaarre? Hima kana fakkaatu ittiin ijaarree jechaadha. Hima kana fakkaatu ittiin maal goone? Ittiin ijaarre. Tole, ammas kan biraa fudhaame. Kan biraa dubbisaame kana. Maal jedha kun? Caaltuu jedha. Caaltuu jedha. Caaltuu jedhan. Jecha Caaltuu jedhu kana fudhannee hima ittiin ijaarra. Obboleettiin Ibsaa isheen quxisuu eenyudha? Caaltuudha. Obboleettiin eenyu? Obboleettiin Ibsaa. Isheen quxisuu Caaltuudha. Obboleettiin bakka Ibsaa jiru kana Tolaa yoo buusne obboleettiin Tolaa isheen quxisuu Caaltuudha. Obboleettiin Abaluu obboleettiin Egelee abbaa barbaade Caaltuudha. Maaliin hima ijaarre? Jecha Caaltuu jedhu kana maqaa ishee fudhannee hima kana fakkaatu ittiin maal goone ittiin ijaarre jechaadha. Ittiin ijaarre. Tole barumsa kana mana keessan teessanii bilbila harka keessaniidhaan karaa telegiraamii, karaa Google Formii, karaa Imo, karaa WhatsApp kanneen barachuuf fedhaa hawwii guddaa qabdan karaa lakkoofsa bilbila iskiriiniitti argamu Yaaqoob YouTube channel irraa barachuu dandeessu. Kun YouTube keessan Yaaqoob YouTube channel. Tole itti fufaa jirra ammas. Amma egaa asitti asitti bakka kanatti kun maal jedha? Kun maal jedha? Kun akka shaakalaa isiniif ta'utti mee sekeendii lama lama isinii kenna. Dubbisaa mee kana dursama dubbisaa. Kun maal jedha? Kun maal jedha? Isinan gaafadhaan. Tole dubbiseetu jedhee nama dubbiseetu jedhee nama. Kun maal jedha? Kun cararii jedhaan. Cararii jedha. Tole kunoo kunoo maal jedha? Tole dubbistanii curree jedhaan. Curree jedha. Tole kan dhumarratti argamu kunoo kun maal jedha? Cooma jedha. Cooma jedha. Cooma jedha. Ulfaadhaa. Kun yuutuuba keessan Yaaqoob YouTube chaanaali. Ani Barsaa Yaaqoobiiti. Horaa bulaa deebanaa. Yuutuuba keenya immoo subscribe godhaa maatii keenya ta'a. Kanneen maatii keenya hin taaneef immoo share, like, comment godhaati yaadaaf qeeqa qabdan biraan ga'a. Horaa bulaa deebanaa. Aga viidiyoo biraan walitti deebinutti.